Ati fiddee amma itti ergannaa ittaami. Har'arraa jammartee jechuudha. Madda iddoo asirratti sumadee mana bira barsa. Ganna qise. Qulleessaan jedhetti ganna qaajeeti. Karaa dura amantummaan namaa galtee jira. Dhaqee nama cufaa bara. Haaya. Bareeda. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Haaya. ألم ترى. Alam tara daftee bira dabarsa. Haaya, waan darbame nutti hin deebisini. في تعجيب لرسول الله صلى الله عليه وسلم من حال هؤلاء الذين ادعوا لأنفسهم أنهم قد جمعوا بين الإيمان بما أنزل على رسول الله والقرآن وما أنزل على من قبله من الأنبياء، فجاءوا بما ينقض عليهم هذه الدعوة. Kuni da'waa jedhanii bara. Himannaa amantaati malee hogguu kana faalla amantichaa nama diimu jechuudha. Haaya, qulqulleessaa yoo jedhan haa gadi naquu dhufu jechuudha. ويبطلها jechuun من أصل akka isatti silaa amantaan bakka dhabe. ويوضح أنهم ليسوا على شيء من ذلك أصلا، إنما وهو إرادة التحاكم إلى الطاغوت، وقد أمروا فيما أنزل على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى من قبله أن يقولوا به، وسيأتي بيان سبب نزول الآيات وبها تهدير معناه، وقد تقدم تفصيل الطاغوت والاختلاف gaariidha fi معناه keessatti duuba akkasani dubbiin yaa'ii. ألم تر إلى الذين يزعمون. Akkasani duuba jedhee yaa'ii, ألم تر jechuudha jee yaa'ii, sa duuba beekumsi keen geenye hin garree jechuun hin beekne yaa'ii, waan ajaa'ibaa nu qabate, ajajni tokko kuu kenname, duuba faallaa ajaja sanii kan deemu yaa'ii, akkasuma wajji amananti muslima mu'mina kan jedhee himatu jennaan yaa'ii kasi haaya. إلى الذين يزعمون. Gara warreen jiru duuba. أنهم. أنهم isaan sun yaa'ii. آمنوا. آمنوا amanne warreen jedhu duuba. بما أنزل إليك. Goomsanii warreen jedhu duuba amanne yaa'ii, بما أنزل waan buufametti duuba. إليك. Gara keetitti waan buufametti amanne kan jedhu kun iddi'aa ijaan kana akka salafii iddi'aa ijaan san garte akkasitti iddi'aa ila jedhanii iddi'aa ila jedhan duuba jeeyyaay, nima himate maree namni faallaa amantichaa ajajichaa deemu duuba garamiini amane duuba ni soba yaa'ee, وما أنزل. وما أنزل. Waan buufametti illee amanne kan jedhu yaa'ee. من قبلك. Si duratti illee waan buufametti amanne kan jedhu duuba, quraana kanaa fi kutuba munazzala ambiyoota irratti buufamtetti illee amanne kan jedhu afaan kana olola oofa, duuba hojiin isaanii kana wal faallessa yaa'ee. يريدون. يريدون jarattiin sun kan fedhan yaa'ee. أن يتحاكموا. Wal khasasuu kan fedhan duuba. إلى الطاغوت. Gara xaawutatti jechuudha jeeyyaay, gara sheexantichaa jennaani, gara isa duuba jechuudha, haayye, gara isaa walimatuudhaan jechuudha, wasana dabranii jeeyyaay, gara duuba jechuudha jeeyyaay, saahirtichaa duuba yaay, gara duuba jechuudha jeeyyaay, isaan laatitti gabbaramuu yaay, kaabal ashrafii ka jedhan san yaay. وقد أمروا. وقد أمروا dhugumatti haala isaan ajajamaniin duuba. أن يكفروا. Kafruudhatti yaa'ii. به. Taabota sanitti kafruudhatti dhugumatti haala ajajamaniin faallaa ajajaa nama deemu duuba, amanne nama jedhu, nin amane ani muslima kan jedhu takkaa dubbii kana agartee, yaa Muhammadu yaa'ii, takkaa yaa ayyuhassaami'u, yaa namicha amanticha caqasu, duuba dubbii akkana agartee hubattee yaa'ii, akkasani duuba دار مسوقة من محل التعجب جاء كانوا قيل ماذا يفعلون؟ فقيل جيت يريدون. كذا وكذا ويريد الشيطان كذا وكذا كوين. ويريد الشيطان شيطان دوبا غني في دوبا أن يضلهم إذا سنجلس غني في الولاية ضلالا بعيدا. جلنا دوبا قرى فقاتا تيسان غني في الولاية جلنا قرى فقاتا تيسان غني في الولاية. مصدر للفعل المذكور جاء أكسني بأسف الزوائد جنة سلال دلالة الله أنبتكم من الأرض نباتا كسب بسلال باتا كاسلين ومصدر لفعل منصوب دوبا دلاني يرمل المذكور تكاوياي ويريد الشيطان أن يضلهم فيضلون ضلالا كوانجلوياي. وإذا قيل لهم فلا آمنت جاءون بدي دوبا ajaja yoo hojiitti jijjiiruu dide duuba akkasuma wajjin nama muslimaa jechuun ani duuba mu'mina amantaadhaan qaba jedhee kitaabonni guurratee deemuuf hin jiru duuba kamasalil kalbii fi yawma kamasalil himaari kana jedhama akkasani duuba yaa'ee. وإذا قيل لهم كن بإنسان جدم دوبا تعالوا تعالوا قتنقوا إنسان جدم نوفجسا قتنقوا إنسان جدم إلى ما أنزل الله تروان الله بوست دوبا تعظيما قدمات دوبا براجراي تروان الله بوست دوبا إذا كتاب قدابو ومسانتي قتنقوا إنسان جدم وإلى الرسول قرأت اللي قتنقوا إنسان جدم دوبا رأيت المنافقين قلت يا محمد منافقو تدوبا يصدون عنك عنك سدودا akkasii dubbiin kakkanaati kunis akkuma hariimu tana haa suduunni kun masdaruma isaati kan jedhamus jira lakkii masdara isaatii miti isma masdarii bakka bu'aa isaatis warri jira kanaafu isma masdar jechuu fi masdar jechuun maali yoo jedhan inni masdara jennu wal masdaru isma maa siwa zamaani min madnuuna ilfili kawni min hadasa خنمو اسم لللفظ المحسوس اسم أسطاء خنافي أكساني دوبا جياي خدرا غران غرتا سرا دوبا سدودا غرا غري سرا غرا غران غرتا وندوبا سيدلا بونجرتو ياي فكيف ميهال مخامياي آي مندورا بريتشي سياسي غاري أرأماتو جرا جرا جملة تامة دار درتي أرجمي وقال اسمي خبرة تاجر فكيف يكونون جيا نهال ما قمة جنان نهال ما قمة تكاو وكيف لا لذوب جيا فكيف لما لسان نهال ما قميا خبر قوت بيا جمال نسبية مبني على الفتية لا يتضمن معنى ما استفهامية سنة آية بيان لعاقبة أمرهم وما سار إليه حالهم فكيف يكون حالهم ياي أبو تمبيرو إذا أصابتهم أبو سانتو تدوبا مصيبة تون تكا أبو سانتو تي تون تكا أبو نبي سانتو تي بما قدمت سانتو تي تونتا كوكو إسانتو تي تونتا كوكو إسانتو تي وقت إصابته مثلا فإنهم يعجزون عند ذلك ولا يقدرون على الدفرة دندا تونتا كوكو إسانتو تي ومن ستين نادوبا مديبا متين نادوبا يايم بما قدمت أيديهم وأنا كوان إنساني درسي تبجي دوبا وأنا كوان إنساني درسي تبجي سلمان والتحكم إلى غيرك جاء بريسا سنتين توجه سوسنيا سمالين تبو بقم مقم درايا. بما قالوا من المعصية التي من جملة التحكم للطاغوت عنها. ثم جاءوك. ثم جاءوك. Mee akkasani duuba je'ee atuna la asaabatum jechuu kanarra warra geessu jira. Kun ammoo eessarra geessa? Yasudduunaa sanirra geessa. Ayi sodduuna garagalani summa jaa'uka sitti dhufan jaay إذا أصابتهم hogguusan beekamtaani summa jaa'uka eeganaa hogguu sitti dhufan sanii taa hogguusanii ayi yaxlifuun. يحلفون بالله. يحلفون kan kakatan haala taaniin duuba kan بالله. Kakatan haala taaniin بالله Allah kakatan haala taaniin hogguu sitti dhufan yaayi. إن أردنا. Maal jedhanii duuba إن أردنا nuti waan feene duuba. إلا إحسانا. إلا إحسانا jechuun tolchuu malee waan feene, tolchuu malee waan feene yaayi tahaakuma saniin nuti tolchuma malee waan feene jechuudha. Ayyee walitti tolchuu malee waan feene, tahaakuma saniin walitti tolchuu malee waan feene akkasii أردنا بتحكيمها إلى غيرك yaay إلا الإحسان malee feene yaay الإساءة min deemnu nuti yaay. وتوفيقا. Dhiirota kaabsan baanan qaxaabuu taasa. Wanni achi gorreessanii fi yoo akkasii qadeemtan taate duuba hayyee jarri sun si bira dhufanii jiranii duuba ati duuba murteessitee jirta. Eenyuun murteesse? Yahudichaaf murteesse. Yahudinni wanni rasuulli murteesse naa taate jee kun qabeeltichi darasaadhaawo naan taane kabal ashraf bira dhayna jaa ni dubbuma gargaara. Ni dubbuma ajaa'iba gargaara. Maali ummatummaan akkanaa ta'u ta'u? Haaya nuti immoo wanni achi dhaynee sanii fi dhiyaata rasuula irratti dhumati isarratti kami dhumatti. Kun qabeelaan akkamitti duuba kitaaba qaraa, tafsiira qaraa, haaya tariidii qaraa maal godhaa sanii asaan bira dhayna jennee. Firqichi kun firqaa bara. Salafi. Bar isaa bara. Bar firqaa bara. Bar salafii bara. Maaliif ishee maaliif Nabi Muhammad ta Nabi Muhammad nama qaraasitu dhiiroo? Maaliif ta'a? Qabira kana. Akkasanii dubbiin yaa'ee. وتوفيقا. Akkasanii dubbiin gaariidha. Aayaadha. رد على ما تقدم ذكره تقديره فليس الأمر كما يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك آية ثم استأنف بقوله akkasanii dubbiin yoomaan jiru seeni إن أردنا nuti waan feene إلا إحسانا walitti tolchuu malee waan feene kanumaaf biche dhayne duuba rasuulatun xiqqoon han taane ay ani duuba mu'mina duuba rasuulatun han ta'ine duuba yaay rabbi rasuula han ta'a. وتوفيقا. Kakaabal ashraftu naa ta'e ni garta waan jiru akkasii duuba waan gartee jallinuma ajaa'ibaa tokkoni هاي وتوفيقا. وتوفيقا. Akkasii بين خصمين jennaani ammallee jechuudha duuba waa'ee waqa dura walitti tolchuu malee jedhu kan ammallee wal taasisuu malee jechuu iddoo qasmeyni wal taasisuu malee nuti waan feene yaayi bakka kanaafi malee waan biraatiif miti yaayi لا المخالفة لك si khallafuu miti yaayi subhaan haaya ولا يحلفن إن أردنا إلا الحسنى جيت توبة كيست فكذبهم الله بقول ما جئنا. أولئك. آية akka ijoolleen kitaaba tawhiidaa keessatti kennitu maal ta'e Umar irra wal geessan jette. Haaya maaltu ta'e boo Nabi Muhammad bira dhaqanii dhaqnee deemnee duuba maaltu ta'e ani naa taatan jee asa shooman kun darasichi naan taane je duuba eessa goruu na bira as gortarre kaabumatti odu deemnu anummaan kun ammallee asitti as gorre jee barsiisatti qabe isaa rasuulaa kun shee Umar fa'allee yoo bira gorre ta shee Umar tunillee eega rasuulaa didamte tunillee numa didamte jeetiin baras qabe. Gurbaa kana eekame asumatti na eegame. Akka inuma qistaan sun taate seeyfuma dhufee qabatee dhufeetuma shaa godhee wal qixxeesse. Haya wal qixxeesse. Ajjeese. Kana duuba ka'anii qaamni silaan amantaa himatu kun Nabi Muhammad bira dhufanii haaya gumaan nuu kafalamuu qabaa uman nama keenya ajjeese. Umar akkamitti itti bu'e? Inumaa woo qissaan garii garii maa jette? Jibriil immaa dhufeeti Umar farraqa bayna al-haqqi wal baaxil. Haaya jechuudha. Wasamma ba'da zaalika Umar al-Faaruq. Gama kanatti maqaan isaa daballi maqaan kabajaa dabalamu. Oduu keessaa sabatti waan ajaa'ibaa. Umar al-Faaruq warrummaa jedhanii buuta jechuun dhufa. Dubbiin ajaa'ibaa qabattee ilma gummaa fi wantoota adda addaa barbaadanii isa birallee wanni godhaniif jarri kun toofiqa. Toofiqni kiyya hin taane. Maal godhanii bira goran? Umar darasaatii yaami? Umar rasuula jalatti miti kaalidinis. Ulaa'ika kaab hoo kaafirachi beesu. Yahudicha fitnaati yaa ulaa'ika. Ulaa'ika. Isaanan sun ormi suni duuba. الذين يعلم الذين الله isaanan duuba yaa'i. يعلم الله Allah beeku duuba yaa'i. ما في قلوبهم. Waan humnawwan isaanii keessatti jiru ittiin kan beeku, munaafiqummallee kan beeku ittiin, haqa didullee kan beeku, qalinni jechuun ni beeka ittiin, yaa Muhammadoo kiyya si haa galtu, kuni duuba way ormaa jennaan asii mataa dhaabanii darasaa keessatti ta'an faallaa ajajaati ittiin, yoo kun itti dalaga gumatanitti jechuudha biyya irra deebisa. Ajaa'ibuma Rabbiiti yaa'in. Kakuu isaanillee fudhatin jennaan ni kijiban jarattiini. فأعرض عنهم. Kunoo duuba jechuudha jeeyye isaanirraa garagali duuba. وعظهم. Isaan sanirraa garagali yaa'in. Mee qixaatiin illee firraan dhiisi yaa'in. Uzinirreen qabanii irralleen qeebalini yaa'in. Akka isaan dhageenye tokkotti bira dabri yaa'i. Wacidhum. وعظهم. Isaan san gorsii mee sodaachisi duuba. وقل لهم. Akkasi munaafiqummaa tanarraa waan akkanarraa ta'a yaa'i. Akkamii munaa jechuu yahudichi kana qajuwati akkamitti kana jette yaa'i. Qaamni kanaa kun akkamitti kana ja'a وقل لهم. وقل لهم. Isaan saniin jedhi duuba. في أنفسهم. في أنفسهم jechuudha jeeyye kophaa isaanii keessatti isaaniin jedhi yaa'i. Akkam dubbii dhageessu. Kophaa isaanii keessatti isaaniin jedhi jechuudha duuba. Haa kophaa isaanii keessatti. في حق أنفسهم kan jiru kana. Haa haaliyan bileessa ma'am غير isaaniin jedhi duuba. Maal jedheen? Qawlan baliigan. Jecha duuba honga gayaa ta'e, kan balaaghaa qabu duuba, kan fasahaa qabu duuba, akkasii isaaniin jedhi yaa'ii. Akka sanitti kophatti mee gorsi yaa'ii. Haaya. Bal fi wa'azihim min al-maqsuud mu'athiran fihim duuba. وذلك من تعويضهم بسفك دمائهم وسبي نسائهم وسلب أموالهم. Yoo taa'uu baattan Qabeenyinis ni saamama, ijoolleen ni booji'amti, dhiigan keessan isin gadi naqama, ani waan akkanaa hin beeku nama barataa ta'e. Nama maqaa amantaatiin deemee akkatti naggada akkanaa naggadatu hin beeku jedhi akkasitti isaan gorsi yaa'ee. Wamaa arsalnaa. Amma fi anfusihim kuni waqulii kamitti rarra'a jedha. Warri garii immoo baliighatti rarra'a warra jiru jira. Haaya kan jiru kuni Ma'muulli jechuudha wasfiidhaa dura dabruu dhufa. Haa ta'u wanti kuni jarra majruuraa mire jarra majruura zarfiin ga mu'allafaa misa bara lugaa keessatti warra amma islaamee jira musaamaa godhanii Kana dubbiin jabaa kan duraa sana yaa akka isaanii jechuun nasiyaan gaa kophatti irra bareeddu jedhanii takka dhageessee nama keessatti yoo dib itti godhe fadii humaatuu dhufaasa akka sanitti dalage. وما أرسلنا. وما أرسلنا nuti waan ergine duuba. من رسول. Ergaa tokkollee waan ergine jechuudha jeyyee. Darraan jettu gaaduuba yaay jedhamina jaan nakiratan kamaa kitaaba min mafar akkasana isan bichaa miti amma suluuta shanii lakkoo nagaay nuti duuba jechuudha waan ergine erguma tokkollee waan ergine ergaa tokkollee waan ergine yaay zaata tulutookiitiin namni. إلا ليطاع. Akka eejamuuf jecha malee jennaan nuti waan ergine. Akka eejamuuf jecha malee nuti waan ergine. بإذن الله. Hayyama Allaatiin akka eejamuuf jecha malee waan ergine. Hayyama Allaatiin, iraadaa Allaatiin, ilmi Allaatiin, tawfiiqa Allaatiin akka eejamuuf jecha malee waan ergine. Wantoota inni itti ajaje keessatti jennaan waan inni irraa dhoorge keessatti murtiidha inni kenne keessatti illee jennaan dubbiin takkanaati yaa'ii. Rabbiin tuqee jira dubbiin hambifne. Nabiyyoota nabi Aadam irraa qabnee hamma nabi Muhammaditti nuti ergaa wanni erguun akka eejamuuf maaliif eejamuu didee ganda keessa deemamu? Duuba jechuu jalli numatti murteessitee duuba akkam goona kana qabeellaa. Haaya isin akkas hin taaneef dubbii tana bareechii haasa'u. Akkasii isaan gorfamuu qabna kun sirriidha bareedaa. ولو أنهم ولو أنهم ولو ثبتوا دو ثبتي دوبا أنهم أنهم إسان سني دوبا ظلموا وكون في ميدان دوبا أنفسهم وكون إسان يكون في ميدان يروم درة دبر كيستي جاءوك دعوك دوبا ستي رفاني دوبا فاستغفروا الله على رم خلتني دوبا جيي واستغفر كسرين على رم خلتني دوبا وقالي غير ركزن وقرا غير خدتي تولي مثني أكسني تفن دوبا وكتي تنا وكاتي جبت تنا دوبا جنايا إساني سني دوبا ذنوب ساني سني على رم خلتني در ربي في قلتي تكيسني هاي أكسني دوبا جيي أكسي دبينك أكسي دي jala kana bakka hin cabiniin haa yaabtuu deemaa barkaadhu. Silaan bakka birallee araarama oggoo harata namaaf araaramaa ni dura. Namaan araaramu. Hanna fi qamma akkatti namaan dhiisu malee bakka biratti yoo haratanii namaaf ta'a bakka biraa. Laal isaan kana as dhufanii asitti araarama haratuu qaban jeetta bakka ati jirtu kana. Si biratti. Amma bira nu yaami haa jedhan. Daa'imummaan araaramni bakka biraatti hin ta'u haa jedhan. واستغفر لهم الرسول. أما سبوكرت واستغفر لهم الرسول جي جلين دوبارا رميساني خلقي أكسد جلين رميساني خلقي استغفرت لهم جني غرفة جلين إساني برا رمخرتي على طريق الالتفات لقصد التفخيم لشان الرسول تنافس من زائر البقاي ergalleen duuba araarama isaanii kadhatee obbuu isaan asitti dhufanii araarama kadhatan kana inillee kadhatan aboo rabbummaan isin haa qajeelchu yaa jalli nu warra isin dabarse yaa amiin isinii ja'a yaa rabbi nu araaru aboo isin haa araaramu jedhanis amiin amiin. لوجدوا الله. Ajaa'iba dubbiin makati qabaqe akkasii bakka isaan dhiisan kanatti asoobeeyaayi. لوجدوا الله سلام الله نأرجن دوبا. توابا. توابا دوبا جچورا كان دي بيالتين الله أرجن جچورا توبا إساني كان دي بيالتين كان دوبا جچورا إساني قد توبا دي بيالتين دوبا الله أرجن توبا سنزلان الله كبلاياي بعدي منافقكم ما بين كنتهاكم الله أرجن يغنياي رحيما رحمة إساني هدو قد هالتين دوبا الله أرجياي دبين كان إني توقو وجد أنا معنا علمي بوقوة الله دوبا نبيغن دوبا توابا جتشورا كان توبا ديبيا توتي بيغني رحيما جتشورا يدو رحمة قد توتي بيغني سلام دبين تكسيت ربياي من ديزني من ديزي وقلت من ديزي جتشورا غاريلا kunimma kufrummaa uumire bareechetee tun bareechee waa malee man dhiisa. Dubbii takkanaati rasuulatichi jechuu qabdi duuba dubbiini. فلا وربك. فلا وربك جناني هاي ردون كريم كان جنوا فلا جلس لنا يزمون جنة ادعيا جنة أكسني ادعيا مري ما نمت لك خجور ديبس هاي تكاو ولا جتشو يتاكم إلى الطاغوت gara xaagotatti jalattiin waliin kassasiyya waliin fuudhin ka jennu lammaffaadha. Haayye sadaffaano haaya laan tawkiidiyyuma goona akkasani duuba jeeyyaay وليس الأمر كما يزعمون أنما من بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك ثم استنف القسم بقوله وربك قد وقيل إنه قدم الأمر القسم ائتماما بالنفي قد وإزالة القوة ثم قرر بعد القسم تأكيدا وقيل لا إلى مزيدة للتأكيد معنى القسم لا للتأكيد معنى النفي وتدل فوربك لا يؤمنون كما في قوله فلا أقسم بمواقع النجوم واقعة كسيد بجنان فلا وربك أيام صدقا سينا فلا وربك جتشودا ربي خير اتقى ربي خير اتقى إنك قد وسم بربك غيون ربي خيرنا ربي خيرنا ربي خيرنا الجلم ربي خير اتقى دوبم لا يؤمنون. برب محمد برب محمد محمد خيار هاي لا يؤمنون. لا يؤمنون. Akkasani duuba jeeyyaay isaan sun jechuudha duuba waan amanan duuba. حتى يحكموك. Isaan sun waan amanan isaan sun waan amanan imaan amantu jira oduu jiraatee bal'aan ajajaa deemamaa jira duuba namni duuba rabbitti amane bal'aa ajajaa deemaa akkasani dubbii qabe duuba bareechee. حتى يحكموك. Amma si hakamsiifatanitti daanyaa si godhatanitti duuba. فيما شجر بينهم. ما شجر بينهم جياي وندو إسانتي دوبا ولتي لك من كيستي تكاو وندو إسانتي كيستي ولبن كيستي تكاو وندو إسانتي بوراي كيستي وندو إسانتي أكا مخاطي مخيجي لك بمير كيستي أي أكاسي دبين كوكو نوديوي ورين أندرو دوسانتو دوفم قاعدة تفسير كيستي ثم لا يجدوا. ثم لا يجدوا. إذا أمر بنت أمر بنت نمنا. في أنفسهم. بقون ثاني كيست دوبا. حرجا. رجل ركوذ كلي ركوذ كلي ركوذ كلي ركوذ كلي تكاو شكي تكلي شكي تكلي أمر بنت غندرات دوبا يجعلونك حكما بينهم في جميع أمورهم لا يحكمون لا يحكمون أحدا غيرك يتحاكمون إليك ولا مجد ذلك يا كسن الكسير وجدشولا وهم لكم والباب الهدى وسادة الناس من أمر الشجر أكجمتني ثم لا يجدوا إغنى مرقول بنتي لقوة لسان خزة لقوة مرقول بنتي نمناني أكسير مما قضيت. ما قضيت وانا تبردي بوتيلا أكاسي دبين كاكاميتي أكاسني دبي إلى ما تولم قد ينساب الكلام آية فتقضي بينهم ثم لا يجدوا أكاسني يا رجاي تركوا بشكي منه قيل للشجر المستقيا ورجاتني وجمع إراد وقيل لا رجل اسم لا جدنا في أنفسهم من كريم ما قضيت فدراسا التي جديد بئسا جبتي. ويسلموا. ويسلموا أما قالي جلب ثمنتين أمانا دوبا. تسليما. قالي جلب ثم أما قالي جلب ثمنتين قالي جلب ثمن ثم قالي جلب ثمنتين ظاهرا وباطنا دوبا akkasii akka warmi kun amanetti gubbaan amanuu bichaa miti keessa fi gubbaa wal qabatuu qaba dhiiga fi foonitti laaqamuu qaba amantaan akkasitti deema yaayee. يقاد لأمريكا وقضائك انقيادا لا يخالفون في شيء كذلك. تسليما مصدر مؤكد ويسلمون حكم تسليما لا يدخلون على أنفسهم شكا ولا شبهة فيه، أن هذا شامل لكل فرد في كل حكم، كما يؤيد ذلك قوله: وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله. فلا يختص بالمقصودين بقوله يجوز دون يتاكم للطاغوت خلمجة خصص. وهذا في حياته وما بعد موته، فتحكم الكتاب والسنة. This is القرآن خمتين دين موسى يتو ذيك مرتيسا وتحكيم الحاكم بما فيهما من الأئمة والقضاة ما جل شيء والمعنى إذا كان يجب لا يحكم العلم مجرد مع لكن أبلو كان مثل مع وجود الدليل في الكتاب والسنة أو في هذا، وكان يجب يعقل ما يرد عليه من حجج الكتاب والسنة، بأن يكون عالما باللغة العربية وما يتعلق بها من نحو والتصريف ومعنى وبيان، عارفا بما يحتاج إليه من أصول، بصيرا بالسنة المطهرة، مميزا بين الصحيح وما يلحق به والضعيف وما يلحق به، منصفا غير متعصب لمذهب من المذاهب ولا لنحلة من النحل، ولئلا يحيف ولا يميل في حكمه. فمن كان هكذا فهو قائم في مقام النبوة، مترجم عنها، حاكم بأحكامها ورسل. هذا الوعيد الشديد ما تقشعر له الجلود وترجف له الأفئدة، فإنه أولا أقسم سبحانه وتعالى بنفسه مؤكدا لهذا القسم بحرف النفي بأنهم لا يؤمنون، فنفى عنهم الإيمان الذي هو رأس مال صالح عباد الله حتى تحصل لهم غاية هي تحكيم رسول الله صلى الله عليه وسلم. لم يكتف سبحانه وتعالى بذلك حتى قال: ثم لم يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت. فضم إلى التحكيم أمرا آخر وعدم وجود أي حرج في صدورهم، ولا يكون مجرد التحكيم والإذعان كافيا حتى يكون من صميم القلب رضا واطمئنان وانثلاج قلب كما وطيب نفسه. ثم لم يكن هذا كله بل ضم إليه قوله: ويسلم، أي يذعنوا وينقادوا ظاهرا وباطنا. ثم لم يكتف بذلك بل ضم إليه المصدر المؤكد فقال: تسليم. فلا يثبت الإيمان لعبد حتى يقع منه هذا التحكيم ولا يجد حرج في صدره مما قضى عليه ويسلم جيته لحكم الله وشرعه تسليما لا يخالط رد ولا تشوبه مخالفة. Kasee dubbiin kakkanaati yaa shee Umarii Umariyyuu sheekha duuba maalumaa wakkaana shiriyaa dubbise. ولو أنا كتبنا ولو أنا كتبنا. Kun shariin akkana jedhu miti, akkana jedhe miti bar dubbiin qabna dubbiin kana achirraa deemti. ولو أنا كتبنا. ولو أنا كتبنا. Yoo kanan ta'e yoo akkatti hin ijaaramin amanne jaa jira maan jiran jaa jira munaafiqa jaa jira. ولو أنا كتبنا nuti oduu wajjabsiifne duuba yaa'ee عليهم. Isaan san irratti oduu wajjabsiifne duuba. أن اقتلوا. أن اقتلوا jechuudha jee أنفسكم. أن اقتلوا أنفسكم. Lubbawwan keessan jechuudha gata, lubbawwan keessan gata, lubbawwan keessan gata, ifajjeesaa jechuu oduu isaan irratti wajjabsiifne yaa'ee. أو لو امتناء godheetuma المصدرية والتفسيرية godhe قبل أمرنا وجمنا godhe. والمعنى أنه سبحانه وتعالى لو كتب القتل والخروج من الديار على هؤلاء الموجودين من اليهود ما فعله إلا القليل منهم، ولو كتب ذلك للمسلمين ما فعله إلا القليل منهم. الضمير في قولها akkasanii oduu wajjabsiifne isaan irratti أن اقتلوا jechuudha أنفسكم lubbawwan keessan ajjeesaa gataa jechuu yaa'ee. أو يخرجوا. Siifin hima bareechetin si hima akka gaafa gaa bani Israa'el irratti toobaa keessatti gaafa dibicharraa as deebi'an galtee ifgataa jaansan tokkas jennee silaami isaan irratti wajjabsiifnee duuba. أو يخرجوا. Takkaa'umee maal jenna jihaada keessatti baa shahidee taa osoo jenneeni yaa'e أو يخرجوا. أو يخرجوا. Takkaa'u bayaa jechuu wajjabsiifnee. من دياركم. Qonnawwan keessan irraa bayaa jechuu wajjabsiifnee duuba. ما فعلوه. Akkasanii san oduu wajjabsiifnee yaa'e ayya bayaadhaan ajjeesaadhaan takka bayaa jechuudhaan ajjeesaa jechuudhaan oduu wajjabsiifnee duuba yaa'e akka gaafame duuba jee yaa'e akkuma gaafa jechuudhaan nabi Muusaan faana duuba zamana inni jiru san yaa'e. Banii gartee amma Fir'aawnaa fa'aa eega irraa halaakee booda biyya san qabadhaa eega jee biyya qabatanii biyya bulchan booda achi boodan jabaabira irratti sossoo'aadha. Haaya jihaada biyya hijiraa biyya sanitti bahaadha jarallee dhaan jenneen. Akkasanii ما فعلوه. ما فعلوه. مكتوب سن الذي دل عليه كتبنا سنياي وان دلقني سيسا وان دلقني مكتوب وان دلقني تقوقت في خروج سن المدلول عليهما بالفعلين سن إن دلقيا وتوحيد الضمير بمثل هذا قدمنا وجه وسات الرياي إن دلقيا. إلا قليل منهم. Xiqqishoo isaan irraa ta'e malee waan dalagaani badalaa godhe waa wattiisan irraa. ولو أنهم. Xiqqishoo isaan irraa ta'e malee waan dalagayyaa. عبد الله بن عمرو في ابن عمر إلا قليلا جئت بالنسبة للاستثناء يقول بدل خمسة، وكذا هو في مصاحف آل الشام كيس والرفع أجود عند النحاة دوبا gaariidha dubbiin kakkanaati har'a isaan illee jabaatan bakkaati gaatame quraantichi quraantichi gaattame moo isaantu quraana gaattame isaantu quraana gaattame rabbiya quraana fudhata naa achitti haa. ولو xiqqishoo أنهم. Isaan irraa ta'e malee yaa'ee. ولو أنهم. Maal jedhe jedhe gurguddaan asaabotaa duuba dubbii tana ogguu dhagaaniyaay dubbii tana kan munaafiqtoonni kun illa qaliilu min waa xiqqishoo malee kan deebu jiru yahudarralee waa xiqqishoo malee kan deebu jiru kuni osoo duuba nuun jedhameeyaay abadan lubbuutii jedhaman ajjeesa jeetas bayyana abbaan bakrii umarii beekuun isa suma sossosooyi homaa duuba abadan jechuudhaan bahiinsa taatun numa baana akkasii har'a ajjeesuu taatun ifuma ajjeefne yaayi jechuudhaan dubbii yaadni kenname yaayi inuma ormata saabota kiyya keessatti yaayi ummanni akka imaanni isaanii duubam akka gaara rawaasii jechuudhaan saniituu keessanaa jira oduun akkana gahetti yaayi. Awwan ma jirtanii ka jirra jirra kaji'an sanidha. Jirraan sani malee jirra taanii addunyaa irra jiraatuun maal bu'aa fida duuban jiraatuun amantaa jiraatu kana yaa'ee. ولو أنهم. Quraana oduu isaa yaa'ee. فعلوا. Dalaguun oduu isaan isa dalaguun sabatee duuban. ما يوعظون به. Ayyaanuna bihi jechuudha yaa'ee. Waan duuba itti ajajaman waan itti ajajaman yaa'ee. لكان. Waan itti ajajaman waan itti ajajaman yaa isaan gorfamaniin akkasii yaa'e sun kamii ajajni itti baay'ee sharri yaa'e والانقياد لرسول الله صلى الله عليه وسلم yaa'e لكان. لكان. لكان dalaguun sunni ta'e duuba. خيرا لهم. Isaaniif irra jaalaata addunyaa akhiraa keessatti addunyaa akhiraa keessatti isaaniif irra jaalaata yaa'e. وأشد. وأشد. جبارة دوبا. تثبيتا. تثبيتا كما رقاس سرتي أمن ترتي كما يسر رقاس سرتي دوبا ما عندنا إسان بالرجباتي آية تكاو غلط كما إسان رقاس سرتي تقول لأقدام على الحق التي فلا تقربون في أمر دينهم كما تكاو غلط كما إسان رقاس سرتي رجبارتي هيا لما كان سيدنا. وإذا. كسن إذا جوابي يريزي هيا وتفيل لما يوعدون به هقوسا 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 جناني هقوسا دلقا سني وندوبا اتن غرفة من سن هقو دلقا سني جواب المسؤال المقدر جاء كان قيل ماذا يكون جبد التصويت جاء كسن دوبا ياي هقوسا هقوسا ياي. لآتيناهم. Nuti isaan saniif ni kennina duuba. من لدنا. Biraa kennina biraa kennina biya balbalaa lameen mootiin arshii biraa kennina biyaay kananuutu ibqabee bidubbii nu biraay. أجرا عظيما. Bakka guddaa ta'e kenninaaf duuba. Galata guddaa ta'e bira kenninaaf yaa'i jannata badhaafna duuba yaa'i. ولهديناهم ولهديناهم duuba nuti isaanii qajeelchina duuban. صراطا Bira مستقيما bitaa jennu sani duuba lachuu'i isaanii qajeelchina duuba siraata mustaqiiman jennaani karaa qajeelaa ta'e isaan qajeelchina yaa'i. Karaa qajeelaa ta'e isaan qajeelchina yaa'i. Kan jallinni keessan jirre ka isaan qabatee gara kheyritti geessu duuban akkasee duuba jechuudhaan ajaja hojjetutti geessu waan irraa dhorgamitti duuba jechuurraa waan irraa dhorgamirraa fagaatutti geessu yaa'i gara duuba yaamamaa duuba haqa jala harkifatutti geessu yaa'i kan qabee jannataan isaan dhaqatu yaa'i sigaa hogguu jennes yaa'i madrajaa hogguu jennes yaa'i haayi sa'iidaadha sa'iida hogguu jennes yaa'i dariiqa hogguu jennes yaa'i millaa jennus yaa'i dubbiin dabbaseete duuba yaa'i wayita jingaabatin waan namni rakkoo qaba namni. ومن يطع Cinqa الله waan kana waan takkatti hangayniif cinqa akkasee dubbiin qaqqanaati yaa'i waman yutic illaaha. ومن يطع الله Namni Allah jedhe duuba kalaamu mustanafu libaani badri taati illah warrasuuli yaa'i namni duuba Allah jedhe wanazala lammaa qalabatu saabati linnabiy akkasani jannata keessatti waliin tahan jedhani jannanni kun isaama ala baqaadha كيف نراك akkamitti si garra وأنت في الدرجات الأولى jennaan ونحن أسفل منك jennaan ni jaratti jannatuma keessa jiraannaani hayyee akka nama Oromiyaa badhoo keessa jiraatutti waan xiqqoo sanan badhoo jangaaye akkasin akkasii homaa qachuudha tokkuma jirana ta'a yaayi dubbii bal'isaa laalaa duuba himmaan gabaabbatin jennaani kan himmaa gabaabbatu duuba isaa bijjeeni akkasii dhuga baana duuba jeeyyaa'ee kunoo mul'ate dubbiin akka kana dhaqeeti afaanii gabaabbatee faa gaafataate qara geesse ومن يطع الله ومن يطع namni الله Allah jedhe duuba والرسول Ergalli kan jedhe Nabi Muhammad illee ayyaani hadiyyaadha. Akkasiin فأولئك jennu sani فأولئك isaanan suni duuba مع gaarii الذين godhe suni jechuudha jeeyyaa'ee. مع الذين مع الذين إسانني وجن تهولاي أنعم الله أنعم عليهم الله والله خنقنني سدوبا عليهم إسان سنرت ركنني سي إسان سنرت ركنني إسان سنرت ركنني سي سني وجن تهولاي ما لم تقول جنتي لا جنة قرتي سينودني والوصول إلى ما أدى الله لهم ياي bakkatti barbaadan sani imaammata namni imaammati yamanee deemuuf sani bakka gayanii bakka gayanii bakka gayan akkasanidha اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين akkasani dubbii yahudaa nasaaraa kan hin ta'ini akkasin kan firqaan ta'in duuba ma'ana alee wasabi jamaa teessani duuba وفارق الجماعة miti jami'anii kan ta'e san quraana keessatti ni wanti nokkuu dabarsinu siyaa'e firqaa warra azaabudhaan aziimu isaanii jiru osoo hin ta'inidha akkasee dubbiin kakkanaati yaa'e. من النبيين Mee garee meeqa garee afuri garee afran kana keessa kan jirre jahannami gara jedhan yaa'e akeekkadhu dubbii yaa'e akkasani dubbiin yaa'e. من Jechi keetilleen النبيين duuba hojiin keetilleen duuba yaadni keetilleen duuba akkasii duuba jechuudha jeeyyaa'e wahayyuma keessatti wanni keessattis duuba kagubbaatis duuba waayyuu duuba akkasii wal dhufuudha qaba yaa'e. من النبيين من النبيين nabiyyoota irraa haala taaneen jarri sun yaa'e sadarkaan olaanaan kana akramil khalqii yaa'e. والصديقين والصديقين jechuu warreen imaana keessatti dhugaa dubbate irraa haala taaniin takkaa'uu warreen jechuudha. Hedduu dhugaa dubbatirraa haala takkaa warra hedduu dhugoomsirraa haala taaniin agareen takka tana. والشهداء. Namummaan amane cuftinuu siddiiqa jeessa Abubakar bicha osoo hin ta'in. المبالغ في الصدق كما تفيد الصيغة. وقيل هم فضلاء وأتباع الأنبياء. ما جئنا الذين آمنوا من الصالحات بيده أولئك هم الصديقون جي سورة هذه كيزة أكاسي دبين كاتسين ياي وسوما مكاقنا وجين سينني قروا مقالا واتو دوبا جيشون جيشيراي والشهداء. والشهداء. Warreen lolaa keessatti dhumirraa haala taaniin duuba gareen sadeessituun isii tana yaay man sabatat lahum shahadatun akkasee dubbiin kakkanaati yaay. Namaan duraa والصالحين. Jira jam'ii godheeti alii itti naqee akka wanni takka lafatti namnetti duguwaa deemaa jira. Haya maal jedhu malanya malammaan isaa wanni bakkeera tokko garee tokko godhate waan waan facaasee maal jedhanii buurrii jedhanii kanan baana maal jedhanii afaan tokko jira afaan namni jiru yaa ati farangiin maal goota tunaamati hayyee akka tokkollee hambifne yaade jedhamuuf hin seenuu barbaadanii haayya ni jedhanii barbaadu hanaani maqaan tokko jira akka afaan akkasani duuba jee wasaaliina jechuudha warreen gaggaarirraa bataaniyya jammu saalihin jechuudha man qaama bihuquuqillah wa huquuqil ibaadi ka jennu sanii إذا قلت على عباد الله الصالحين أبو جنة كل عبد صالح لله ها في السماء وفي الأرض جلس استغراق كنة دوبا من تقوى الكبات wantoota takka lafatti hambisu yaa'ee garee meeqam wanni haqatan suni garee meeqa seene afur seene afran kanaan alatti kan hin deemaa jiru jira jiraannanis jechuudha waan biraa keessa seene. وحسن وحسن. Way waa tole way waa tole yaa'ee akkasini duuba jee yaa'ee maanaa taajjuba qamadii keessatti jira fa'ulaa kana way waa tole way waa tole way waa tole yaa'ee. أولئك. Isaanan sun way waa tole yaa'ee. رفيقا. Rufaqaa goona gama shariikan ta'uuti way waa tole way waa tole yaa'ee. أعوذ من الرفق جتت أولين جانب جتت أقسم والمراد بأن صاحب الاتفاق بصوبتها قران قرانية جتت ومن الرفقة اتفاق بعض بعض بعدين ببعض تكنن وانت لما دوب شريكا توتي دوبا ويواتولي دوبا جرينا برانكوني ويواتولي رفقابونا لأنه اسم جمع جنسي دارنا يكسر جتولجية أصل آية أصل مرادا بالجمع جي كسيد الدين كقناتي آية تمييز ما كده بريد باي هاي كما أحسناتي. ذلك الفضل. ذلك النس مذكور سوني دوبا. الفضل. كسني مذكور سوني دوبا ياي مذكور سوني مذكور سوني الفضل طلول سدوبا من الله. من الله. الله راتي دوبا إني سوني طلول سلالاتي ذلك إني سوني مذكور سوني الفضل طلول سدوبا من الله الله راتي بوتذكر ذلك تقوى النسوني الفضل طلول سدوبا من الله الله طلول سسنقني تدوبا تكاو خبر بعد خبر بوتاي. وكفى بالله. ولم يعني اسم إشارة تكاو أكسين دوبا سدين كنام مدوبا وكفى بالله. وكفى بالله. كسني دوبا جياي الله دوبا نجايا دوبا. عليما. نما دوبا دوبي غاتوتين مغاياي. Akkasani duuba yeroo anarra kawaa beekunuma jira duuba yoo anumarraa jallattee fudhatuu didde malee. يا أيها الذين آمنوا. Akkasani dubbii kattiime kun hunda nama sana maaliyyoo bal'inaan karratti oofne san gaa quba qabaatuun dhabdu karaa taataduu jette jedhe sila nama abnaa ulaa yabba'uu jette yeroo yadkhulu jannata jette kuni duuba soba jennaani isaan naannoo kana jenneeni ayyuha alladhiina aamanuu. يا أيها الذين آمنوا. Sirratti muufamne jennaani maalummaa fi kanan deddeebisanii namni nama ijoollee wajjiraayaay Fatiha tana rakkuma cuma keessatti qaran ol kana way takka namni tuffate jira kun bakkuma takka gizee cufa qofaan nama namaan jedhe akkuma hogguu nan hamdaa sanii yaa ayyuha alladhiina aamanuu yaa warreen amane yaa mu'mintoota. خذوا حذركم. Duuba jechuudha jeeyyaay qabadhaa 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 qabadhaa. حذركم. Tika keessan qabadhaa tika keessan qabadhaa tika keessan qabadhaa tika keessan qabadhaa eenyuun jedhama kullasa mu'mintootatiin jedhama kun jihaada kuffaarotatti isaan ajajuudhaan sabiilillah keessatti bahuudha qabdanii kanaafuu yaa warreen amane yaa mu'mintoota duuba numa jirtanii duuba numa jirtanii yaa'ee ni jirra ni jirra ni jirra jetti jirti gaafas yaa'ee mee maannum jetta khuzuu qabadhaa duuba idrakum tika keessan qabadhaa yaa'ee tika keessan qabadhaa tika keessan qabadhaa takkaa gaachina keessan qabadhaa akkasii waraana keessan tika keessan qabadhaa jabaadhaa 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 yaa'ee ni sababa tan duuba akeekadhaa jabaadhaa jabaadhaa yaa'ee. فانفروا. Ayya hizri isni jedhan jedhani hazar isni jedhan jedhan akka shibii fi shabahii jedhan takka dhufa akkasii qabadhaa qabadhaa naziirri barbaachisaa dhagaayi fanfiruu. فانفروا. Fanfiruu hayyee fi addaa fi addaa fi addaa fi addaa nafararraa deema duubam fi addaa fi addaa gama duulaa fi addaa duubam. ثبات. Takkaa'uu jechuudha duuba jeeyya yaa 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 takkaa'uu duuba yaa'e bahaa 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 akkasani dubbiin jeeyya. ثبات. Akkasani duuba النفير من القوم الذين ينفرون وسلوا من النفارس والنفور والفزع سني ومن قوله تعالى والولا أدبر النفور كيوسا نافرين أثر هايا ثبات. ثبات. جمع ثبات كجن قانو جمع جمع لتاتني جمع جمع لتاتني جمع جمع دوبا قدر دربوتي دوبا جبا جمع ثبات جننا سرية سرية ياي تني دوبا كمن ديبتكم نلبنا ما سدي كوني كمن والفتي دوبا كوني ساسين gadi faca'e duuba kuni gamana kute kun gamana kute yaay asirraa geegessa Nabi Muhammadii yaay haya gadi gabbu'aa bakkuma cufaa haya maal gamana asii achi kuttani kunni gamana jedhu gamanaanis shiriin dachiiree tartiibumaan itti deemamaa jira akkasitti itti jirare jabaadhaa akkatti malee dubbiin bakkam geessuu duuba. أو انفروا. Awin takkaa'u jechuudha yaa takkaa'u baayaa biyadhaa yaay. جميعا. Cufa taatanii cufa taatanii yaay akkasii cufa taatanii yaay eenyu wajji duuba jennaanin nabiyyi keessanii wajji mujtamiciin haala taatanii jeeshuma takka duuba takkaa'u gargar fatta'uudhaan maletti amiiruma tokko yaay obbo jabaatte wal qabattanii akka gaafa Tabuukitti yaay akka gaafa lola sanitti yaay akkasanitti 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 yaay ajaja baase. وإن منكم. آية انفروا خفافا ثقالا اللجأ akkasanii yaay إلا تنفروا يعذبكم الله يعذبكم جيا. أن الآياتين جميعا محكمتان إحداهما بالوقت الذي يحتاج فيه إلى النفور. Hogguu bakka takka nu haajamsiisa bakka takka. Hogguu taanoo akka hogguu duraa sanii subaatii sanii yaayi. والأخرى عند الاكتفاء بنفور البعض دون البعض سنة. آية. وإن منكم. وإن منكم إسن الله نجرا إسن الله نجرا إسن الله نجرا. آية. لمن ليبطئن. كسني دوبا كان دوبا جياي كسني دوبا دبي ككناتي كسني دبي ككناتي. وإن منكم جنان إسن الله نجرا إسن الله تاجتو نجرا جتو غمكنيتي إسن الله نجرا دوبا يا إنيو يا إسن إنيو إسن إنيو معشر المسلمين الرادوبا نجرا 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 نجرا. آية. لمن ليبطئن. آية دوبا كخارا إسن الله نجرا إسن الله نجرا إنيو ما تجرا دوبا لمن ليبطئن. لمن ليبطئن. لمن ليبطئن ياي nama duuba jechuudha mafuula ni gate duuba nama duuba jennaani nama rincisiisutu jira duuba nama duuba nama rincisiisutu jira yaayi kaboodatti jechuun nama deebisee booda aansu kanaatu jira yaayi. Inni tokko isa kana hogguu muta'addii goonee بالهمز والتأليف والدمالة جاء وأرقى جرين ثلاثي وسن وغيره ود بما تعقل وإن هزمته فلازم أن يراغ جن سنجاي أكاسي دبين ككناتي نمدو ونمرك سيسة جيرا أمبود نما ستجيرا دبين كن سرمي دوبا خني دوبا جتشم نابتو تبانا أكناتو كما كناتو برتو نكناتو بغسلاتو مزايي سغدي أكناتو سنكر سجراي حسب أكاو قلازم بوني يكون لازم متعديا جنة نما إسن الرارين چوتو جرا خمبود آمتو جرا جچودا إسن الرارفاتو جرا أچ خندنه. فإن أصابتكم. فإن أصابتكم. كم بوتو جرني لا من درات لا من ابتدائية توكيدية جرنيني لم يستن جتشو دوبا مواطيا قسمية جرنيني جملة قسمية دوبا سلتي تاتي دوبا جيا من ما لنفسي تجرتي أكاسي دوبا النجوش اسمي رأي كسي. فإن أصابتكم. فإن أصابتكم. إسيون بيتو تدوبا. مصيبة. آيه تتم تكاو سنتو تدوبا يوغتم تم تكاو چتم دوبا تتم تكاو سنتو تياي. قال. أكاساني دوبا جياي قال. قال. أمجد منافتي فتنا قوني دوبا. قد أنعم الله. قد أنعم الله علي. قد أنعم الله علي. قمتي الله نرك كرني سخن جلوي. إذ لم أكن. يوم نجد قصياه. وهم يجون مما صلاة مما قرت قرات تجلوي. إذا قبا خنان تقو فكات مالي. إذا أنتو وقم بكم مسلم ياي. أسن كفران. كساني دبين ككناتي قد أنعم الله قمت الله تلو لدوبا. علي. نرت تلو لدي نرت كنني سجلوي. وقم. إذ لم أكن. كوني بنا ننتين كيستي دوبا. معهم. إساني وجين كوني بنا ننتين كيستي. شهيدا. كوني بنا ننتين سنين كيستي. سلا ونسان تكسون أمم كباي. نوام نجد لالي. ولئن أصابكم. ما جايبات غني. ولئن أصابكم يجودا. والله يوني بيسنتك يا مسلم توتا كل دوبا. فضل. سنتي أمني. فضل. تلول سيتوك دوبا. من الله. جني جبسيتني أول أنتم ما قم. قوني بيسن غرغندا ديبتياي أقول. فضل. فضل تلول سيبوني. من الله. سيتوك جنة جلد غداني أكاسيرا نما في جور ما جبسيتني موتي موتني دوبا أولانتم ما قم فتني ديبتيا من الله لا لا سن خليته. ليقولن. ليقولن دوبا منابتك سن جدا ولنا دي منا سيدين جلا سيدك ويسني كل رشينا جايبات الديبا. كأن لم تكن. ليقولن دوبا غني جلو ياي الله غني جلو النسون ياي. كأن لم تكن. أكوان انتيني دوبا. بينكم. إدو غيسني في دوبا. وبينه. إدو إسات أكوان انتيني جتشولا جملة متردة بين القول جتشولا ومقوله جنة أكذب جملة متردة بين الفعل الذي ولا يقولون وبين مفعوله بين القول والمقول ما جل مفعول له جمعنا لكم قبل ليس لنا كسمة إدو إسخنا كتيج أنين خصوصا كان جملة هايا. مودة. أكوان الدغسن في دوسة تيني دوباي مودة. مودة. رجال لويجنا دوبم أكاسيرا ممنورا غرياي أكوان الدغسن في دوسان تياي إدو إسان في دوسان إساتي آمنو هنتيني جيتو أكوان دينغتي سنباتني تيميري ها مودانتو كألم يعاقدكم جيتو على الجهاد كاري أكسان أكوان سني دوبا يقولن جئت مخاسا جدا لنا حجتو جدا مقراتين غري غري على معنى من إلى جمع يقوسا رأي كثير وابس جيتو ناسبي كألم تكن جيتو بالتاي على لفظ المودة مخانرات أكساني دوبا كوان لامنو هنتيني ياي جالنتو تنقر أكوان آمن نامري سنباتني غري إسا سنتي نيميني أكنا ولا تجاري ديما جرري ومقول خامي. يا ليتني. ويودون ودوبا. كنت معهم. ويودون يا ليتني يا قبيت جتشون ويودون كما جرياي ويودون ياي. كنت معهم. ننداب دوبا ويودو يتشو إساني وجنتي بنقابا ويودو إساني وجنتي بنقابا ياي أي معهم إساني وجنتي بنقابا ياي. فأفوز. سببا سنين جواب تونيرتنا سببا سنين ربطي مهسنا بغري فأفوز يتشو سببا سنين نخاني ملكاو ياي. فوزا عظيما. كي قداد غني ملكاو سلانا نكوني دنبي أكاسيتي والأنتم مس دبلت إذا بوجس جا كاسيتي بورا أكجل كمبورا أما لا لو كبينيا دول بغراجي بغرو زبي راتبي رجل زبي آية سكراتي آية بكرة فتنة أبا يوغوتان حاسد أبلتنا مانقول يوغوتانو أكاتي شيني نوتي أمباون كنتاو ديده سلا إساني وجين أرغد إجابة دابخا حفينسة نبراري إجابة سلام دوئي ون أبيني في جلد سلام بوجيامي وني أبتيني ديس سمي هاني كافر المدرسة فليقاتل. فليقاتل دوبال دوبا. في سبيل الله. بلا غيسانا تسيما ميجاكسياي كساني أزامر بوداني بودنا عن سقول كنا جريجي دبته أبو قام كينيا مسلمتون حقيقة جيرو نجير أجاجا نسني كندا مرحبا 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 بكتانا دبي سيرستاني مربي غيسني جالتشي تاني نجالتشي. فليقاتل في سبيل الله. فليقاتل في سبيل الله. فليقاتل دوبا لولو دوبا. في سبيل الله. الله كيست يا لولو الله كيست يا لولو يا الذين إسانا دوبا. يشرون الحياة الدنيا. الدنيا دوبا يماني بتتني جرو الدنيا غني بتتن جرو الدنيا بتتن. بأن منهم لمن يوم القيامة فليقاتل المخلصون الباذلون أنفسهم الباذلون لأنهم سيؤتيهم أجرا عظيما لو قدروا وذلك أنه إذا قتل فاز بالشهادة التي هي أعلى درجات الأجور، وإذا غلب وظفر كان له أجر من قاتل في سبيل الله مع ما قد ناله من العلو في الدنيا والغنيمة. وظاهر هذا التسوية بين من قتل شهيدا أو انقلب غانما، وربما يقال أن التسوية بينهما أنما هي في إيتاء أجر عظيم، ولازم أن يكون أجرهما مستويا لازم، فإن كون الشيء عظيما هو من الأمور النسبية الذي يكون بعضهما عظيما بالنسبة إلى ما هو دونه وحقيرا بالنسبة إلى ما هو فوقه. سيبريت حديث سني بديما إلا تعجلوا ثلثي أجورهم جامع كسيبك سني بديما يا وتايسو ديما الذين يشرون إنسانا قرتي بتتانهم تكاو غني غرغراني الحياة الدنيا جرو الدنيا دوبا بالآخرة أصلي وتتذكر وستي ذاتي بالآخرة جنة آخرتي ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه نؤتيه أجرا عظيما. هون أمو إلا تعجلوا سلسة أجور جاج أجر حديث أكاسدو بجاي أي عظيم ما خنات نسبي نجيب خنوما دو الاختيار سبركتي أرجتي أكيكونس جرماي أكاساني وما لكم بمعلومات سني سبت دوبم لا تقاتلون كسيما مبتدو مربوط من المربيتي كتاب المؤمن توت المأمورين بالقتال لا طريق التفات فجن خنا ومعلومات سني سبت معلومات سني أرقمي ما في فجن لا يقاتل لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين مجموع الأطعمة على الاسم الشريف المجرم ما لكم لا تقاتلون في سبيل الله سبيل المستضعفين حتى تخلصوا بيتنا من الأسر وتريحوا مما هم فيه من الجدير. ويجوز أن يكون سور الاقتصاد وخص المستضعفين يجب من عدم ما أصدق عليه سبيل الله وترى الأول الزجاج والأزهرية زارين إنما جاء غريبة سخيسة. قال محمد بن يزيد أختاروا أن يكون المعنى بالمستضعفين ويكون أطفال على السبيل والمرء بالمستضعفين من كان من مكة من المؤمنين تحت ظلال الكفار والذين يجون كان يدعو النبي صلى الله عليه وسلم فيقول جئت اللهم أنجل الوليد بن الوليد وسلامة بن هشام وإياش بن أبي ربيعة والمستضعفين من المؤمنين خلف نون كلماتي كما في سيخ ستة كجرة ولا بد يقال إن لفظ الآية وسأويتك نر جنان والاعتبار بعموم اللفظ لولا تقييد بقوله تمدد ملك عن اللولي عن اللولي هذا اللولي هذا اللولي هذا اللولي غنات قنيت فالمتن. Ajaa lolleen jechuun kan hin lolleef yaa'i fi sabiilillah karaa Allah keessatti yaa'i. والمستضعفين في bakka المستضعفين في سبيل الله tattaafi ammallee warreen jalatti lakkaa'amuu tahan isaanii akka kujalfassaru sanis tokko tokkoon bitaatti jechuun shariin shaafi'aa tokko bakka takkatti bu'e waan kana sina bitaatti waan kana ta'uu tana hedduun heddummaatu. Warreen jalatti lakkaa'amuu ta'e furuu keessatti jechuudha kan hin lollee biyyaa. من الرجال Ani lollee maalumaatu jechuudha jeeyya hayyee isinii sabate hayyee. من الرجال Hayya gabroonfamu warreen booji'amu keessuma seenan jedhani akkasii warreen jirarraa gartee karaa dabarsuu jarri hunkutees akkasii warreen jechuudha achirraa gartee ka sossoo kutan sunis keessa jira duuba jeeyya من الرجال dhiirranii fi duuba والنساء. والنساء. آية الأبرالتان دوبا. والولدان. مستضعفون زنبانا آية من بيانيانا والولدان يمواليد جول ترالتانية جولني دون تاكمي دوبا تنبلغولت ريات خرمي أما لبغات ذنبكاذا ورحمة لما دوبا 13 14 akkana fakkaata tunillee waan barbaachisu fudhattee akkati tana wajjin jetti gaa jiraa wajji maal jechuu isaati kaafirtichi abbaa dhundhoona ka jedhu akkasii dararaan jalattii tanaa deemee deemee daa'imallee kabajaan jiran jechuu argaa jirra. Daa'immallee kabajaan jiran jechuu rakkoon ni cime waan ta'eef bakka tanaaf kana furmaata godhuu keessatti kan hin lolleef maalumaatu isin argame moo maal jechuu keessan isin. الذين يقولون. Irra guddin isaanii du'aa'ii tanaani du'aa isaan kadhatan tana garte amma du'aa'ii gartanii naazilaa kan gartee salaatuma cufa keessatti isaaniif kadhatamaa mire sadiifana kana kadhataa rasuul alayhi salaatu wassalaam ra'aa yaa jechuudha akkasumatti jechuudha salaatuma cufa keessatti akkasii duuba allahumma njijeetti abarsakkaasi gar tokko abbaan uriirraa islaama yogguu dhufu duuba isumaa kadhatutti seenee argee odoo deemu rasuulli dhiisee nan duuba maalumaaf deemtan du'aa duraan ummata muslima mustadaafiin kadhatan san duuba isaanin gartuu kan dhufayyaay dhufanii jiran duuba kaanillee furmaata gara biratti godhamaaf kan jedhu adillaan fuuldura itti deema irra guddin isaanii dhufanii jiran jarilleen ammoo hadaf jedhe rabshaa dhaabee jedhan irraa kan cinqinaa jedhanii dubbiin badduu sana gamas deematu ayya mee isaanin maal kadhataa jiran rabbi kadhataa jiran asii kunuuta godhama gamasiisoo aya. الذين يقولون. الذين إساما سنهم دوبا. يقولون. خني جدن سني أي. ربنا. يا ربي خين دوبا. أخرجنا. أي نباسي دوبا. من هذه القرية. مندرت دنرا نباسي مندرت مكة تنغاي مندرت دنرا نباسي أي. الظالم أهلها. آي أكسر مندرت دنرا نباسي أي مكة مكة تنبانا akkasani duuba jechuudha mandaratti tanarraa nu baasiyaaye. الظالم. الظالم أهلها. الظالم أهلها. Warri duuba kaafira kanitee warri kaafira kanitee warri kaafira kanitee warri siidha kaafira katee الظالمة jenne garga هذا وسين دوبا أكاسي أبو على غير ما هو له يا هايا وكذلك الفعل جنة أكما سنة على غير ما هي له لتوفو أكاسي بايلا تلالا مدوبا فإني يوني جيتشم ذكر من مذكر ما دوبا إني الناس من ما الناس مدوبا. Tanaafi azzaalimi jee sifa qaryaatii mirgaayi kan kaafira ta'e jechuu warri isiidha. Haya. واجعل لنا. Kanarraa nu baasee darbu للمؤمنين وتنشيد jechuu لهم بأن قتالهم لهذا المقصد لا لغيره. Akkasii dubbiin kakkanaati. Ilmoo namaa wanni loltuuf duuba لتكون كلمة الله fi rakkoo jiru jechuudha gaafurmaata godhu ammallee duuba jechuudha diinumaa kanallee jabeessuu yaa'ee. Haya. Warrummaan amantaatis jabaatuuf ka qabu yaa'ee. Haya واجعل لنا. واجعل لنا. واجعل لنا nu godhi duuba. من لدنك. Biraa nu godhi yaa'ee. وليا. Ijaan jaalalloo nu godhi duuba. واجعل Biraa لنا. jaalalloo nu godhi biraa jaalalloo nu godhi yaa'ee. Jaalalloon sun kan nuti yaa'ee. Jaalalloon sun kan nuti yaa'ee. Azaa kaafirtoota irraa kan nuti yaa'ee. Rabbi keenya nu bira dhaabbadhu duuba yaa'ee. Ilaa takkallee qabnu dubbiin ni jabaate duuba. Sossoomaa rakkoon uumame duuba yaa'ee. 8tti kaane 9tti biyyaa dhabamne yoo jenne kunoonuma tattaa'an duuba dubbiin nutti jabaatte yaa Rabbii keenya yaa'ee. Kana xiqqoo Rabbi irraa haa jaalatu. Jara irraa haa jaalatu. واجعل لنا. Gaariidha duuba yaa'e واجعل لنا duuba nu godhe duuba. من لدنك. Biraa nu godhe yaa'e. نصيرا. نصيرا jechuudha deeyya. وليا mootii nu godhe duuba. Karakkoo kanarraa nu baasee nu tumsu duuba. واجعل لنا ammas nu godhe من لدنك bira. نصيرا tumsaa nu godhe jennaani. Rakkoorraa kan nu dhorku duuba. Nabi Muhammadii biyyaa'e. Akkasii garuma tana nu cimsi yaa Rabbi yaa Allah. Tisee jedhati haa. الذين آمنوا. الذين آمنوا جيّاي وجلوا ميتك سوى نجايباتي الذين آمنوا ورين من دوبا. يقاتلون. لولا جرت سنين. في سبيل الله. على غزة لولا دوبا. والذين كفروا. قبلا دوبا. يقاتلون. جرت سنين لولا دوبا. في سبيل الطاغوت. سبيل الطاغوت غرا شيطانا غزتي خرا كهانوتا غزتي خرا أصناما غزتي خرا سالون غزتي لولا يا دوبا خرا شيطانا إلبريتا خرا شيطانا غزتي لولا طاغون ياي وسين سيد أشن أو في كم تفضل جلب akkasii dubbiin kakkanaati suuftichi gaayu. فقاتلوا. Akkasuma dubbii ala sheexaanuma guuta karaa sheexaanaa keessatti lola yaa'e فقاتلوا. فقاتلوا. Ajaja laate yaa'e jarana isinittin dubbadhaa jeera dubbii akeekkadhaa فقاتلوا يا أولياء الله jechuu jedha yaa awliyoota Allah duuba yaa jaalala kiyya duuba yaa lolaa. أولياء الشيطان. Jaalalawwan sheexaanatiin lolaa duuba wal seenaa akkasitti kiyyaa bifa sheexaanaa yaa'ee jarri gamasii garee sheexaana jennaani haya. إن كيد الشيطان. إن كيد الشيطان دوبا malli sheexaantichaa ilan sheexaantichaa. كان ضعيفا. كان ni ta'e duuba. ضعيفا. ضعيفا laafataadha ta'e yaa'e dubbiin takkanaati yaa'e laafataadha ta'e yaa'e tartiibumaan gaddi deema duuba كيدين الله jechuudha jee خير الماكرين كيدين الله jabaadha jechuudha. Kanaaf insha Allah inni jabaadha inni duuba jechuu laafaadha inni muwaa jenneeti ilaalla. Har'as boodas olaantummaan kan amantaati. مكره ومكر من مكره مكرهudha ومكر ومكر من اتبعه من الكفار illee da'iifuma ta'e duuba.